Kaaffee akkamii waan meeqatu jira ammas kuweesoo kuweetiin gabbuute as Biyya kanatti ganama miti na kaa dhiisi galgala. na dhiisi na dhiisi na naasobsiisini. Ati bara uummata Giraand Mool malee bakka biraan beekne waliin deemta. Ana waliin deemtee beektaa bakka si geessu osoo agarte. Baasii kan keessatti bakka barbaadde anas si keessa kottu wallahi. Garuu maal godha abboo ani. Auzubillah si waliin deemu nu sirrii miti. Please again. Yes, I am wallahi ma abboo auzubillah. Namni bar namni chiikiti yasisee auzubillah. An amma gizee siin deemu san jechuudha akkana qucee qabadhee akkana tan akkana tan akkana si qabadhee akkana qabee yoo siin deemu malee akka daa'imman kun hoogganaa mana barumsaa geessaniititti. Guys, tap godhaa imma mana keessatti hin buusina. Tap godhaa, tap godhaa, tap godhaa. Achuma buuchisa imimmaan isaan malee achitti haa boottu akkasudha. Winii winii afuriin gaatte osuma qalti. Dhageettaa? Ani si waliin akkam maal jedhee karaa deema garuu wallah. Ani si waliin akkam jedhee karaa deema. Reedi maal akka rabbi ta'e itti si wajjin haa zooru malee isa inni illee ifate dhiisa natti fakkaate. Ganaa inshaallah addunyaan guutuun si dhiifti. Ganaa addunyaan Atamma guutuun. yoo akka faaxe yoo akka kan keetii haadha faaxee miira keessa galcha jetteeti. Maal miira keessa miira Sanyii qabdaa tiyya miira nan keessa beektu galta. habiibii tiyya na dhageeffadhu sanyii tiyya Miira nan beektu qabdaa na miira dhageenye keessa galta nama lillisittuumi. miira qabutu miira keessa gala. Miira Shaashamannee qabdaa. keessatti dhaga'i shaashamannee keessatti jechuudha inni. Dogongora baay'ee keessatti jirtan isin. Shaashamannee keessatti jechuudha gadi bu'iiti arsii kofalee keessatti jechuudha arsii kofalee keessatti keessaan si barreessa warra kenna jechuudha weegee jechuudha argitee gosa weegee jedhamti. Ii agarana waliin sa'immannaa gosa jedhamtu jidduu kana keessatti jechuudha sanyii warra sanii sanyii akkam jedhi na gaafadhu sanyii dubartiin morkaaf jecha ala bultu sanyiin tan ishii sanyii dubartiin Ati amma bar morkaaf jecha ati amma dubartiin bar ten ala bultu. sanyii fi tokko laal miira keessa Hayi. akka itti hin galle hin beekaa. Miira keessa Rabbi akka itti si hin galle hin beekaa sanyii miira hin qabdu dubartiin maal miira morkaaf keessa jecha ala galte. bultu. Inni nama miira keessa na galchuu miti xiraatiin ati hin goonan jirtu. An nama miira Miira keessa na qabdaa galchuu miira miti. keessa galta miira maal Siif qabda? jecha ija akkana rigadhu ani. Shut up. Sirfai miira maal qabdaa miira keessa galtame? Guys namni tokko abaaboo abaaboo namni tokko dabilii 500 irratti dabilii kana miti kana dabanaa wallahi. Namni tokko illee ol darbaa bannaa taate. Guys namni tokko namni tokko miira ishii keessatti deefna miira keessaa bade kana ati bar miira lolaa hin qabdu. Mee tapha Miira meeqa taphannee hin takkuma qabdu. namoo uu dadhabdee bar. Tapha meeqa taphannee takkuma namoo mee takkuma namoo iyyate. Guys tap godhaa bannaa taate dabilii Takkuma namoo ibee. kana. Us Takka yoo namoota badhaasa qabda ati. Wallahi. Wallaa yoo takka namoota takkuma namoo hime. Dhaaboo namni jirtu wannuma xiqqoo yoo darbii namoota 500. 1000 godhee isinii deebisa. 5000 godhee isinii deebisa namni har'a 500 naa kenne. Wallahi booda. Namni har'a 500 naa kennee isin jedhe. Amma tapha kanarratti 500 naa kennee rafaata na booda gastii isin irratti godha. Bakka firree galaa akkas godha. Jaallakkoo. Wayyoo Mustafaa. Amma ati waan dhagaye obboleetti gorsa obbolummaa sii kennaa. Na? Gorsa obbolummaa sii Maal kenna na dhagaye. gorsa rabbi jedhu. Xiqqoo Suuyyuu waan gorsa dhabdee akkanatti luuxuun si baate maal na gorsita? Dhagaye dhagaye la. Xiqqoo isii jechuudha. Xiqqoo isii wanti jedhu simmeetii qabaachuuf yaadi. Miira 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 keessa na galchuu barbaaddaa miira hin qabu jettee ofumaa ragaa ofitti baata akka ati miira hin qabne hin beekan jalqabumarraayyuu. Miskiina wallaa mee ilaalaa mee amma. Garaa na nyaata wallaa. Rabbi. Maal ta'e garaa of nyaadha. Garaa of nyaadhu fi gara nama nyaatu. Kawaata kan qabne rabbiin malee. Ganaa gabbaatee boo'uu jirtu atillee nama dhabde fo'ummaan namii teettee miidiyaa kana irratti namichi eegsi godhu hin jiru kana booda. Gizeen ofirraa wanni Wallaahi billaahi rabbii kiyya kakadhe rabbii kiyyatti kakadhe ila dukkanaa fi ifa uumetti kakadhe. An dhima miidiyaa kan irra bahee rakkoo kiyya ni manne osoo mataan dhaabataa jiraadhe amma na bira amma na bira yoo ati akkana laaltu kana jechuudha. Amma eenyu keessantu na bira dhaabatee jira biyya kana keessatti. Eenyu keessantu waa naa godhee jira. Guyyaa takkitti guyyaa takkitti. Masgiida galee Arafaatee si gaara biyya. Walla guyyaa takkitti mee haadha faateeti waa goonerra jedha haasa'ame takkitti hin teessan kaayiroo keessa gabbaya. Haadha faatee guyyaa tokko mataan isii dhukkubee parastaamoolii qarshii kennan binneerraaf jedha haasa'a. Namni akka kiyya dhufee of danda'ee namni akka kiyya of danda'ee harkattummaa jalaa bahee hin jiru kaayiroo keessa dhufee. Abbaa ta'e bar dhufee gaafa ji'a shanii gadi bahee baran jireenya dhuunfaa jiraadhe bar. Hayi. Gaaf ji'a shanii jette. Anaa bar namni. Maa of akka abbadda. Dhufee jechuudha dhufee mana reeddii ji'a tokko taa'e na dhageeffadhu na dhaga'i mana reeddii ji'a tokko taa'e mana asli ji'a tokko taa'e ji'a lamaa taa'e biyya kana keessa dhufee kan nama hin beekne kan lafa hin beekne kan wanna hin beekne gadi bahee jiraadha $100 kanfalaatiin ishii kiraa mana ifa adiin ala wannootiin ala $100 kanfalaa jiraadha. Yaa haadha faate abbaa ta'e. Atin turteeyyuu ati nama gaarii argatteeyyuu ani biyya kana dhufee jechuun wallaahi wallaahi har'a akka har'a galgala akka har'aa kana kaayiroo seenee boromtummaa isaanii birrii na ergame. Guyyaa lama keessatti mana kireeffadhee kophaa kiyya gale. Ijoollee wajji nama mana kireeffadhee jechuudha. Ati amma mi'a ijoollee kophaa akka kiyya galtee hin beeka bara eenyu waliin illee akka galaa turte. Dhaga'ee jira. Ati amma deemi masgiida Mee ati akka kophaa akka kiyya kanatti kophaa jechuudha dhaga'i. Amma waa'ee kaayiroo keessatti gama kaasaa jiru. Adlaa sanii miti bara atin turteeyyuu fayyattu atin turteeyyuu fayyattu. Ati mee kophaa galtee. Kophaan galle jechuun yaa'u maati kophaa ofii keetii firiidamii barbaadde achirraa wanni jechuu barbaadde kaa ofii keetii jinjara Bas lafa keessatti tolu mirga kophaa kooti yoo galtee mataa nama iyyuu yoo mataa iyyuu mirga kooti mirga kooti yoo mataa iyyuu Mirga keeti yaa kophaa gabaarree kan koo nama dhagoo jechuudha kophaa beektaa galee hin kophaa kan koo kophaa kiyya doolaratti tiyya kan falataa barrii tiyya gaccufadhee yoo barbaade ba'ee yoo barbaade galee yoo barbaade rafee yoo barbaade ka'ee yoo barbaade iyyee yoo barbaade maraadhe yoo barbaade qullaa deemee yoo barbaade uffadhee zara jedhee jiraataa jira jireenyi kanumaa bar nama dhabe jettee miidiyaa rabbaatee bootta maal naa gootaniirtani. Annama Gaafa wanni hin nas jenne bar. Miira keessa ba'ee Arafaatee rabbi. Laasanii miti bar atillee ammaa nama dhabe jettee miidiyaa rabbaatee boottaa jettee hayi miskiina. Annama akkasii kan siin hin jenne. Habiibi dhageeffadhu ila kaayiroo keessatti jireenyi na dadhabdi taanaan na dadhabsiifti taanaan jireenyi anaa ol kaayiroo keessatti taate taanaan yoo inni itti harka kennadhee tikkeettatti tiyya muradhee Itoophiyaa galabbaa ta'e nama jireenya bareedduu qabu alhamdulillaahi. Deemina.